اللهم انصرنا على الكافرين. Akka keenya laalte meeqannuun qabini, nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini, osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. اللهم انصرنا على الكافرين. Akka keenya laalte meeqannuun qabini, nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini, osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini, osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Takka lamaa miti rakkoon teenya tuni, laata tam himanii tam firraa dhiisanii. Waa hedduu agarree dhageenya gurraanii, kaanis qabeenya isaa hattuun zarafnaanii, osoo inni hin arkin furattee qunnaanii, akka malee aaree garaan gubannaanii, aaree aara isaa bahuu dadhabnaanii, addunyaa akhiraa kasaaraaraanii, warra oofaa jee qeensitti dheeynaanii, warri oofaa wallaahi waa takkan oofanii. Yoo dandeeyan kunoo na haa oofanii, jinnoota isaanii natti haa erganii. Rabbii kiyyarra yoo jabaatte jinniini, numaan laala'anii waan isaan fidanii, yoo Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Warra oofaa jechuun shirkii ta'uu bara, nama isaan oofan hin garree akhiraa. Rabbumaatu abbaa fedhee oofu jira malee waa isaanii mitiitiin baraatun dalagaa isaati. Namni maal qabarra? Guyyaan isaanii keenyaan isaanuu asirraa galchuudhaaf itaa hubadhaa yaa jara. Guyyaa san Irzaa'il yoo deebisan firraanumaan guddaa foggaas isaaniitu dhiira. Ergaa rabbal waraa firraa deebifnaanii, osoo lubbuun jirru nu nassariini. Wallaahi deebisuu hin dandeeyan firraa, osoo dandeeyanii addunyaa tanarraa tokkoon isaanii hin galuu, hunda isaanii jiroo akaakoo abaabuun isaanii hundi jara. Silaa tokkoon duu hunda isaanii jira, mammoomee tokkoon isaanii eeysa jira? Wallaahi billaahi hundi gabri jira. Kanaas guyyaan isaa keenyaan akka jara asitti oonafu godaanumaaf jira, turuu dafuu qabrii gaseenumaaf jira. Mee ati yaa turaa maa gowwoomtanarraa malachii dalaydaa? Ahiyyaa kasaara inni nyaata sirraa sumattin hafini, yoo Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Inni tasaatiifu sirra waa eeggata, silaa waa qabaatee yoomis abdata. Du'aa jiruun qabu maataata maraata, hattuu aanaa himu jettee bira dheeyxaa, biran jiru yoomuu harkeesii dubbata. Waan sanitti siitu isarra dhiyaata, ka dhiyootuun garree ka fagoo gaafata. Bilaash horii irratti horii maa dabaltaa? Bilaashuma qeensi deefa keenyaachifta. Guyyaa boruu Rabbiin irraa si gaafata. Ahyaa gaafi Rabbii eeysa jaloo baata? Qeensiin sheeka jette mataa qaqqabatta, akka saree abbaa gartee mammaramta. Rabbi dhiiftee dheeytee qeensiidhaa guuta, ulee Musaa dinnaa matuma kee miita. Jirma Fir'auna ammoo dirqamaan baattaa, didduu sin dhiifamtu hin jirtu safaataan. Asitti isin haftuu godaanuuf jiraatta, gaafii Rabbii yoomee isa jalaa baata? Bootaata kan qabdu qubuma keenyatta, yaa sheenaa ta'oo jetta sin baasu shaynini, osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Shirkiin babal'achaa jirti gam kanaanii, hedduun biyya teenya kana eegallaani, xiqqaattuu guddattuu waa duraa bannaanii, warra oofaa janii tuma horiinaanii, Rabbi irra kaayyachuun biraa dhabamnaanii, addunyaa akhiraa kasaaru jiranii. Gariin Rabbumattuu beeka isaan sanii, Rabbi irraa huusataa tasaanii qabanii, warra oofaa jennaan gurra babbaranii, akka du'aa jiru waan harkaa qabanii. Laata hanguma yoom akka gowwoomanii? Mee yoom dammaqanii hirriibaa kaanii, osoo lubbuun jirru nun assaridiini? Bakka takkan teessu amriin Rabbii keenya, olumaa gaddeemtii gamaa fi gamanoo, kaatimaa nu tolchi kadhaan lakkisina. Waa hedduu agarra, waa hedduu dhageenya, kaarra abdannee jennuun nama keenya boru jijjiiramee taha diina keenya. Ajaa'ibaa yaaboo dubbiin Rabbii keenya. Toohida abbaa fedheef isumaatu kannaa kan irraa fudhate bakka hin taane dhaabnaan. Kanaaf san ilaalee qalbiin toona shabnaan waan na dhufuu taa'uu tiyyaafuun beeku'an. Rabbi naaf kadhadhaa isin yaa obboleeyyan akkanaaf toltu'an. Tiyya khaatimaani osoo lubbuun jirru nassari diini. Abalu tawhidaa qabateeti jira maanaa isaatii wajjin baratee kabira. Tanaaf Rabbi malee nabdatu waan biraa jennee kafaarsine abdannu kabira. Wanni xiqqoon takka yoo hatamte dura waliin sassaabbate karaa bu'ee niira. Wallee harawaa qaba Rabbii biraa keenya kunoo Rabbiin arshii gubba jira. Isa malee hin qabnu abdatamaa biraa irraa fi barullee isumaan nu jira. Tanaaf nu waan biraan dhageenyu gurraanii osoo lubbuun jirru nu nassarii diinii. Miilarri wayya jan hubadhaa ariirraa bakkayyuun deemaan waa hedduu nagara. Biyya garii keessa ajaa'ibaa jira namni walirra doo jajjabaata gara. Nama obboleessa isaa godhuuf akka biraa dhaquu jiran bayyoo kabiir gartaas bira. Addunyaan xiqqumaa irraa taruuf jira hanganaaf obboleessa isaa maa darara. Ilma haadha saamaatti jabaata garaa biyya hedduu jira hubadhaa yaa jara. Tawaan kanaan baddee haqamte kaartaarraa keessaahu keessaahu ah. Hanaa teeysu gara himee waan qaaneysu menumaan sattaraa beekanii yoo isaan hin sirrooyne irra beekanii yoo isaan hin sirrooyne irra hin harkaa bal'inaa wal garra fuuldura garuu garaa waan muradhu rahmata isaatirraa naaf sirreeysa jee abdiin hin qabarra yaa obboleeyyan koo kan duraa dardaraa akka abbootii teenyaan tahinaa na dura nuuf qajeelcha jaraas nuti qajeellooni. يا ربي قبر ما تنانون قلشني اللهم انصرنا على الكافرين أكو خينيا لالته ميغنون قبيني نصري دين ديبوني ديبونون قلشني وصول بونجرو ننصر ديني اللهم انصرنا على الكافرين أكو خينيا لالته ميغنون قبيني نصري دين ديبوني ديبونون قلشني وصول بونجرو ننصر ديني نصري دين ديبوني ديبونون قلشني osoo lubbuun jirru nu nassari diini. Sirni dhufaa dabraan hedduu nu nyaatanii kabiirrotiin teenyaas wajjin nuttumsanii cabaa irratti cabaa nutti baay'isanii madaa keessa qoree dhaan nu diddiranii akkuma nun godhin sawahii qabanii. Nuti isif hin beeynu numa harkatanii raroo gabrummaadhaa nurra kaayyatanii akka harreen nufi jechaadhaa turanii abbootii teenya wayii waan isaan godhanii korbeessaa fi hoolaa irraa guurratanii gaalaa fi dibichaas yomaa lakkisanii alaa mana isaanii duwwaa hambisanii har'a rabbi hamdii namuu if baranii malaa nyaattuu jalaa dacha'u jiranii garii namumallee numa gabbaranii hawarri isaanii wadaa jajjiranii diqee gandaarra deemti jan sareenii saree hungeenii osoo if beekanii rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii yaa warra wallaalaan awoo yaammattanii ni bareeda silaaf irraa lakkiftanii irraa gaafatamuu waan hin oolle kuni ahyaa gaafii rabbii osoo agartanii silaa raftanillee numa baareeytanii har'a hin beeytaniif nama yaammattanii isin warya warri abshariif dheeytanii jinnii gabbartanii haaliqa dhiiftanii maa yaamtanii jaannii yaa rabbi gabrumaa tanaan nun galchinii. Taa isin warri agroobsa deeytanii yaa warra awlaan gahii korma geessitanii jinniidhaaf galtanii isin wayya warri abaadir deeytaniis haaliqa dhiiftanii lakkii taa warri sheekh Hussein yaamtaniis nama takkaatu ijattuun harkini eega isaan du'anii biyyeen laaqamanii gabbartanii suma isiniin godhanii jiraatanuu humaa isiniin taranii malayyaa du'anii eega awwaaltanii wallaahi waa humaa isiniin godhanii ifin khasaarinii du'aa yaammattanii haaliqa dhiiftanii osoo lubbuun jirru nu nassari diinii. اللهم انصرنا على الكافرين أكو خينيا لالته ميغنون قبيني. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Allahumma salli ala alkaafiriini akka keenya laalte meeqan nun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Qubasiitti laannaa silaa hunda isaanii maqaa namaa dhahuuf biiti seera janim. Kabeeku ni beekaa maalaa godhu kaaniif naa himaamee warri yaada koo beeytaniin. Humaa isiniin godhan dhuman jarri kuni rabbuma yaammadhaa hin du'u hayyuniin. Laa yamuutu abal jiraataadha inni isaan geeddaame hoggaa haajamtaniin. Isaan geannaani siif dhumti haajaani osoo lubbuun jirru nasaridiini. Yaa jammaata Abdul Qaadirul Jeeylaani yaa warra Faatimaa nabii faarsitanii ta'a warri Sayyid abboo yaammattaniis yaa warra abalu osoo dammeeytanii abbaan keessan du'e eegaa waaltanii. Ni xawaafe jechuu asaa lakkiftanii rabbi deebitanii firraa towbattanii silaa guyyaa boru numa milkooytanii amma immoo khasaaraa oomishuu jirtanii addunyaan qabdanii akhiraas dhabdanii maal ol kaayyattanii jimaarraa kaatanii ibaadaan gootanii galtanii ilmaaniif shanyiin facaaftanii hanga yoomi ilmaan namaa guddiftanii namaa gabroomtanii naa himaa maalime karoorri keeysanii naaf hin galleeni yaadni keeysan kuni osoo lubbuun jirru nun assaridiini kadu eegale yoo agartan naa himan durii fi as jidduu namuunuma deema kadeemee dhufe yoo magarree ajamma antiyyaan agarre yoo gartan naa himaa namni sammuu qabu tanaan yoom sobama du'aan akkan gallee ijoollee daddaa'imaa beekaa guddaa maaliin irraa itti hima kabeekaa rafumoo kaasuun akka hamaa xawaafni xawaafaa xawaafamee dhuma fixee dhufuun isaa yoom taanaa himaa du'aan silaa galee nabiyyi aalamaa rabbiin isa kaasa fayyada ilma namaa isaa hin qabne darara ilma namaa ni kaasa jettanii hin yaadinaa huma if eegaa yaa namaa hamtu dubbiin tuni osoo lubbuun jirru nun assaridiini haygali yaa namaa si yaadan ilmaanii osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Islaamni durirraa rabbuma yaammata gowwaadhaatu nama akka isaa abdata wayinaa godhaadhaaf sheekotii kadhata yaa sheekaati immoo rabbiin si gaafata ummata waan beeyne maaliif gowwoomsita hawaan beeyne maaliif sossobda ummata waan nyaatte hundaa'u kafaluuf jiraatta guyyas gaafii rabbi eeysa jalaa baata arra taayisiin jennuus nuti nuun hin olta jabaadhumee baruus rabbiin firraa lolta arra babbaroodduus guyyas ni marratta guyyaa san gartawa si goodhe garaanii osoo lubbuun jirru nassaridiini. Amantiin nu tokko maaf irra wallabna hanganni nu bulche asirra jiraanna hanganaaf jecha maaf irratti wal nyaanna fedhii guuttachuudhaaf dhugaa maa dabsina akkanatti namnu irraa gaafatamna boru gaafii rabbii isa jalaa baana waan asitti nyaanneef qiyaamaa nyaadhamna takkuu takka guutuuf azaabamaaf seenna. Silaas hin guutamtu isii guutuuf jecha diin hin gurgurina biyyeedhaatu guutaan jecha nabiyyina duuba tanaaf jennee diimaa gurguranna ummata waan beeyne maaliif gowwoomsina waan namaa maa nyaanna haraami zulmiini yaa rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meeqan nun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meeqan nun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nu nassaridiini. Halawaa jaarranne libaana tabuufna waan hin beeyne himne ummata quncaafna. Abaluu si godhee akkanaaf akkanoo gurbaan diina keetiif irraa eegi ganam. Jiruuteen fedhanii isaa Faatimanaa saaxileen sanumaa dheeysi warra kana. Jennee obboleeyyan walii amboomsina, tokkummaa hawaasaa akka balleessina. Rabbi haa balleessu kabiirrotii kana, isii haa qajeelchu ta qajeeltu taanaan. Isii haa qajeelchu ta qajeeltu taanaan, tokkummaan argannu haala kanaan deemnaan, cubbuu libaanata tana dhugoomsinaan hin jirtuu tokkummaan. Ayyuhal ikhwaani, yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Kabiir sululeen bar hedduudhaatu jira. Garaasaa guuttachuuf bobbaa gandarraa. Moggaa gandaa taa'ee waraqaa mammaraa qarxaasatti hidhee hizbii addaan jira. Nama meeqa walii godhe duydaa garaa, obboleeyyan meeqa sababaa kanarraa. Wal jibbee wal muree fagaate walirraa, hajaa isaaniin qabu kaayyoon isaaniira. Qarshii isaatiif jee nama addaan jira, akkana waan hafu godaanumaaf jira. Abdiin isaa maalime guyyaa san rabbirraa? Yaa saatira laybii, nu eegii tanarraa, nu baaftee karaarraa boru nun gubini. Yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Kitaaba banuudhaaf qarshii si gaafata. Libaanata buuseetuma si taphata. Ifumaan haasawaa xiqqoo akka maraata. Ati dhugaa seete mataa qaqqabatta, inni ganaa raroo saasirra fe'ata. Widdeellaa si kaa'ee sitti harkifata, karaanni si oofee ganaa jala deemta. Abaluu si godhe akkanaaf akkanaa si godhuuf maraata. Jennaan ganaa kaatee tuma isaaf galta. Yoo humnaa dadhabdee sirrumaa muramta. Maaf akkana taata yaa obboleessa diini, osoo lubbuun jirru munassari diini? Yaa obboleessa koo, makkana gowwoomta ati? Yoon si laalu dheengadda dhalootan kitaabni dur jira, achirraa maal goota? Qaallichi kun dura maqa si gaafata, maqaan kee achirra jiruu maa sobamtaa? Silaa sirrattu cubbuunuma garta. Rabbii si qollofee duba akkamiif goota? Isuma waywaadhu salaati salaata, yoos keeysaa baata rahmata isaatiin, osoo lubbuun jirru munassari diini. Teenyatun baasuma durii hangaarra, rabbummaan keenya yoo guute malee nurra. Gabroonfataan hogguu nurra wal jijjiira, kaanis buqraa dhagee yookaan hunda gaara. Ummata yaammate irraa nyaataniira, bootaa tana koottaa bishaaniitu jira. Silaa ammaan baasaa jara harka jira, jinniin fayyadamte tutujjaarte irra. Isin dheebottanii goddaamtan biraa, jinniirra hiyyaasaa isin na gargaara. Jarri kalaaftutti sassaanna asirraa, dibicha gurraachaan dhaabbadhaa na bira. Dhiiga duunaan jarri ni yaa'an asirraa, bishaan hoggaa dhuydan ni kafaltan firra. Bishaan hoggaa dhuydan ni kafaltan firra. Je'eeti ummata deeynii kaaya irra, inni nyaachuuf irra isaan hin beekanii, osoo lubbuun jirru munassariini. Isaaniif dhugaadha yaa wallaala jara, irraahis lubbuudha tanumaa darara. Jimaa quufee taa'ee abshiraa abshiraa je'eenii sassabee jara nyaata irra. Dibichaas fidanii jiifatanii garaan ijaan kaatee fidadhaa dongoraa. Bootaa tana kottaa jarri yaa'e irraa, bishaan asiin jira kottaatii gaddira. Jennaan eegalanii ammumarraa diraa, osoo qaqqotanii itti dhiite har'a. Borullee qotanii humaa maaltu jira, iftaanis qotanii muratanii gara. Hamilee fixate namuutu hiraaraa, fuula isaanii ilaallaan kunis ni hiraaraa, kunis numa aara. Kunis ni hiraaraa, kunis numa aara, maallaqa dibichaa santuu irra jira. Tanumaaf hiraaraa maaliin haa galchanii? Yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Mala saaddawataa silaas kuufe irraa, adummaan tunarraa haadhiituu anarraa. Liqii namaa dantaam kaayanii birraa, duraan huccuun qabu qulla deemu jira. Khadiir fuulammaata facaasan biyyarraa, tanaaf jalqabfate deddeema biyyarraa. Ta'isan goddaanee yoo haftellee irraa, suuta haala hojee carqa dhiisee jara. Ala bahee wajjin kora qilleensarraa isaa harkanii ah wayii asheenaa jara. Inni nyaata irraa. Walii dantaa isaanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Yaa hawaasa keenya samaa gowwoomtanii ija lama qabaa akkuma keessanii tamiin dachii jala gad harke bishaanii waa takka waan harku akkuma keessanii yoo arge waan badu bishaan yoon bahinis numa taa'a silaa hangatti geessanii akka beekaa kunoo kijiba isaanii tun dhaara dubbiini maal beeyti jazbaani osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meegannuun qabini nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meegannuun qabini nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Akaakoo abaabuun keenya gaafa dura akkana gowwoomaa jiraatan asirra. Akkana gowwoomaa jiraatan ardiirra alhamdulillaahi rabbiin keenyaarra. Dukkana sanirra nu baafatee jiraata idaan nu faayee nu dhorka shirkiirra. Dibicha gabbifnee kabiiraaf geessurra hoolaa binnee adraa deynee ziyaarurra. Mana keenya diine kanamaa jaarurra keenya dhiifne ilmaan namaa guddisuurra. Hoolaa binnee adraa deynee ziyaarurra haati manaatu teessee hiraarturra. Ka ijoolleen boochee hiraartu beelarra akka achi hin geessine afaan qabne irra. Akka achi hin geessine afaan qabne irra. Raaziyaan alaa manaaf waraana jan maimaa isaaf boorra. Baasaa hiraarirra mee mana keessanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchine. Rizqii Rabbii keenya nu kannutti jira sheenimaa nun godhu eega nyaachuu nurra. Osoo waa qabaatee mataa isaatiif tara ifiif waa dhabee eeggatanaaf sirra. Maaf hin dalaganne ol ka'ee lafarraa hidda taa'ee haraam nyaatu uummatarra. Taa'ee firaasharra maa nyaata zulmiini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Yaa Rabbii keenya mee mijaallee nu tolchi nagayumaan olchi nagayaan nu bulchi. Fayyaan nu bobbaasi fayyumaan nu galchi shirkii nurraa qabi toohidan nu galchi. Shirkiin tun hamtuudha irraa nu of olchi muslima hundumaa kaasii fi achi. Toohida irratti mee hunda walii galchi ati nu eewalii akkan dhoofne michiin. Atuu ni beeyta yaa mootii samii dachi. Mee oliif nu galchi alaayis nu galchi ulamaa toohidaa bakkayyuun biqilchi. Hamtuu irraa qabi fayyaan olchi bulchi. Jiruu isaanii tolchi hamtuun hin tuqini yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Waan hin taane hamtuu nurraa qabi achi. Kabiirrotii shirkii dachii garaan galchi gubbaarraa harcaasii garaasiitti galchi. As ta'anii maaliif nurraa nyaatan qarshii gartaasaan nu baasan jarri asiif achi. Seerii falfalarraati nu offolchi toohidaan nu faayi khaatimaa nu tolchi. Nuuf bareechi dachi toohida keetiini osoo lubbuun jirru nun assariini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meegannuun qabini. Nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Allahumma ansurna ala alkaafiriini akka keenya laalte meegannuun qabini. Nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Nasriitiin deebonnee deebuun nun galchini osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Beektonni Islaamaa hoggaa dubbatanii ulamaa'ii bakka sadii qoodanii takka ta dowlaatii rabbiin beeytu tuni takka dowlaa moolaanis wali qabanii haqaaf baaxil jidduu jirti ammaas tuni akka kiyyaafaadha yoo baruu feetanii ulamaa'ii moolaa ta isaan faarsanii na haa godhuanis akka isaan sanii osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Ulamaa'ii haqaa yoo baruu feetanii isiniif hin himaa mallattoo isaanii sodaa ilma namaatiif haqarraa maqanii. Garaa isaaniitiif dhugaan jallisanii tooyida facaasu kana kaayyoon isaanii. Tanaaf cinqii meeqaa irra qunnamanii diin Rabbii baranii barsiisu jiranii. Qananii addunyaaf irraa lakkisanii qananii akhiraa kajeelu jiranii. Rabbi nuuf haa naquu bara filjinaanii asitti isaa tolchuu jireenya isaanii. Nurraa yaachisini Rabbiin danda'anii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Hin himu yoon himees waan toltuun qabanii halaalii fi haraam waliin laaqqatanii. Seenaan isaanii hamtuu waan gaariin qabanii yohoo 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 niin himaan dhiisu waan fedhannaa fidanii. Beeytu beeyti malee saree jankuulanii dhiqaniis taguugaa xaaruun dandeeni balaa haa buusanii. Mee yoo qabaatanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Waan Rabbiin nan goone namuu nan godhanii isaan qabaa sodaaf dhugaan dhiisuanii. Dhagaysiifiin himaa mallattoo isaanii halaalii fi haraam waliin laaqqatanii. Dhara malee dhugaa irraan eeggatinii haraam nyaatan isaan akkuma abbaa isaanii. Nama gabroonfachuu kana kaayyoon isaanii galma isaanii guddaa hadraa jaarratanii. Ummata waan beeyne quncaasuuf jiranii fonfoonii fi nyaatu kana maqaan isaanii. Akka waliin dhabneef abbaa isaaniitiin halaala raameeysan haraama laaleeysan itti wal ta'anii. Tanumaaf ulamaa haqaa gaddawanii tanarratti wajjin wal ta'uu dhabnaanii. Akka waan hafanii as deema guyyaanii waan har'a nyaataniif guyyaa nyaadhamanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Ulamaa haqaa jiraachuun fedhanii akka isaanii jarri diinin jallisanii mataa fiitiif janii ummatan gananii tanaa mitii jiru tabaruu fedhanii. Tanaa jechaara waan namaan nyaatanii kanaatu sanii ittiin daawwatanii. Tanumaafuu dargaan ulamaa jibbanii durii hangaarraa akka malee godhanii diinaan wal ta'anii ah wahii waan godhanii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Waan isaan ulamaa godhan yaa ikhwatii niin hima yoon jees dhumte yeroon tooti. Baay'ila manaaf qabaa gama fuulduraatti gumboo nyaachisanii saree habashooti. Ulamaa teenya wayi waan godhan duratti baay'ee kan hidhanii du'ees achumatti. Kan baqatee dhiisee alaa mana isaati diin isaa baafatee rabbitti hirkateeti. Hedduu dhokan du'ee hafees karaa irratti kan hidhaan hidhanii uleenis tumamee jiraan gaarraatti. Diin rabbii barsiisaa guutuu umrii isaati. Yaa Rabbi yaa mootii nuuf tiisiisaanii osoo lubbuun jirru nun assaridiinii. Ammachi deebinaa dhagayaa ikhwaanii tan dawlaa fi mawlaanis waliif qabanii. Masjida yoo dhufan waan biraa himanii ganda san dhaqaniis waan biraa himanii. Hoggayyuu wal diidi faalla dubbiin isaanii uummanni waan beeyne huu isaan jajanii. Isaan dhugaa dhahuu irraa qeebalanii tanaafuu uummata wallaalan afaanii. Wal diidi dubbiin tuniif tagaaf kaanii uummanni waan beeyne isaan laallatanii. Gariin cubbuu isaanumarraa dhaalanii boru irrumaa gaafatamuu ta'anii. Maal qabaddayyuttuu dhugaa yoo himanii jecha nabii isaanii maa irraanfatanii. كلمة حق عند سلطان جائر. Janiin nuu himanii yoo sodaatte biraa usin dubbatinii ormi si laalanii naman jallisinii yaa Rabbi gabrummaa tanaan nun galchinii. Yeroo tuun na dirqee asittiin xumuraa jiraannu inshaallah fuulduraas wal garraa. Rabbinaaf kadhadhaa obboleeyyan hadaraa nan irraanfatinaa leeylawwan haaraa. Ni beeytaa siinimu waa hedduun nu jira hirriiban qabanii warri abbaa khinziira. Tanaaf rakkoon teenya barumaan bararraa ol baay'achaa deemti ahyaa darara. Nurraa yaadda'inaa garuu rabbii jira. Yoo kadhanne nurraa numa kaasa jaanni yaa rabbi gabrummaa tanaan nun galchini. Dhiifama naa godhaa dogongora kootiif hedduun dogongora an ilma namaatiif. Ka hin dogongorree rabbii keenya mootii dogongoran dhabnu hogguunaa fi ati. Tanaaf afwan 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 yaa ikhwatii kan dhiiraa dubartii. Xiqqaa fi guddaani osoo lubbuun jirru nun assaridiini. Allahumma ansurnaa alal kaafiriini. Akka keenya laalte meeqan nuun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Allahumma ansurnaa alal kaafiriini. Akka keenya laalte meeqan nuun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Allahumma ansurnaa alal kaafiriini. Akka keenya laalte meeqan nuun qabini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Nasriitiin dheebonnee dheebuun nuun galchini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini. Osoo lubbuun jirru nu nassaritiini.